فيديتين يا اوكي رسيدة خا كمان بس ديتي خريفه بيسان مثل تاني فينا maka murtuguto rosene mo ايه ati ti amante jirta mala sana ka murtuguto nya دبا raga gutu kabda ni nyachu isa مرتقو نو امانته اقل اجرا رسيدة اجرا فريفه ما اجرا حاجه سيت مال فيت اقل انت اني امانته اجرا ya murtuguto ani mala kana nyade din jrawon jenin kabalan اما قاعد جبت قاري فرسيدة فيديتي اما خرسيني no جرا no جنب سيادة la la mani وده اوبسكا مرتقو لا يوكس جنب سبب امبرا بربادل لا لا كسيم No, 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 مو no. ada gefar مو ada Wai ni gefar turba do jaso ni nda chala wali no Arshitak kan kabal arshitak no wali naso ni nda no no Yang wallahi kabal na fil. wallahi ana ma qultu tabna ana qultu Wai, may arshitak abutan. kabal am zaji tabna kabal ni oy murtuguto jaso isawa jaso ni nda au su chala ani turba do jaso ni nda au tade male ujara wal bayati ni santu kabala arshitak kan kabal lali turba do Oh, dage ban mo dage. ay ko turun badu bin jinaza ni ko turun badu bin mo ana jinaza Turum bodu jasa ai. sabonan ni kejiba Akamit obsiga hamda naji wanka faluta kan kabu isi wani mutum mali min kabal le akit kabal ko ba akamit kabal nanji. usi da gefa da boleh sentru mana gefa negara futu mali asama mana gefa ndesa ni murti buto atu witi warjatan recita tu ga gabe risini sara da bateri ini manne me ob sara jara na malta dan oh dirka mana kesan tahu kabacu wani tinafa kabdaniyatu amma sabona achmo ture gasra gadar bari amma mu turun badu jinaza sai wani ne amsa dulu Abo dage gasra badu gadar turum laga bodu. summa Ate turum bodu dage badu. achi turte Sani miti dage badu. Ta wani fi la dage badu wan samute khisa ifi target ifi kab dunaman ngi. wajjachi turre wajjumachi turre Waji turus. ma dufte yo ma dufte Dage badu anwaya dage nasi dura barbakasan dage habibi nasi dura ture barbakasan faccu barbadan ufada buleso garumo Nah, ajanda wa faccu miti. Dage badu mucha atu setaru mi baramma mucha namni tokko ga ati tura dis Abo samar kadda masrata di bitre geva du so mese rana kai. Mese rana se ati mana mu gudda da su mara ni yini na musan. turun batu degaru Abo cala cara toko kanif ka turun badu ni age pada turun badu na video di degaru follow lo rangka garu turun badu bakata kan nata malif tabeta abba fede yo laba qabate sagga fede qabatu bakka dhugaa dubbatu harargee keessa namni dhugaa dubbatu turun badu hanga feete tira deem abba feete arrab anuun arrabsaa turun badu hakara nama arrabsa namara deemuun iyyaan qabla geeffadha hattuun deeggaru hijibduun deeggaru hijibanatti wal deeggaroo tasi wajjin dhaabbadu hattuun deeggaroo tasi wajjin dhaabbadu itti fufaa itti dhaggeeffadha waraattuu deeggaru abbaa kiyya kana illee ta'in deeggaru ana hattu taanan abbaa kiyya kana illee carraa gutakkan ungan ini ya viral bana kana jarra kana o ayyee dubbadha Kichuu dubbata ayyee carraa no kan na nyaata afaan akkana nyaata dubbatu firraa buqqaasime sira geeffan awa afaan akkana yaa ke akkana mashawe nu faale takkan nu kaisa dubbata jirti meetti kanji otille obsa figadis dhaggeeffadhu amma ani khanin tahu jiru bar Oi, Kati, masa jiro? yo lola barbaadan illee yo arraba fadhan illee ni lola abbaa fadhe waan hin jaa abbaa fadhe firraniin dhowwa laayifii tanarratti illee ta'e nama as keessa jirus ka asii ala jirus abbaa fadhe boru ganama viidiyoo nama 10 waraaba abbaan ana jee gartee dhiigiga nama sodaadhee osoo hin taane kabajaadha ati maaree naan jaa abbaa fadhettiin himadhaa abbaan fadhe hundi isaaniitu mana namarra yaaniituma haasaan achi dheeyna wajjumaa yaa'u jira tokko guyyaa guutuu wajji yaa'u ollee jechuudha tokko dubbii tan afaan itti godhan jiru murtii guutoottuu miti maaree miti yoo jaan anarraa nyaate naffida hayyata gargaarsaa ta'uu addaa maqaan dha'u tiyya kaashinarraa nyaate qarshii kuma 10 irraa nyaate qarshiin kuma 10 namni nyaate miliyoonallee numa nyaate laa namni murtii guutuu lola barbaadu jira amma asfida ani nyaanne haa ta'u iskireeshin ishi galatoomi kala sama jaarraa nu buyamma haasayaaf waa akka saqaysa jaa Kichuu kana kichuu dubbatu Keju dubbadhu kuma kurnan kana taa Abraasi fona yeshi me koya gutaka kuma kurnan kana cala Ayya, amas- cala irratti ergi ammaan Oi, si erga risitaan amma qabda sagaleen ke- obsa gutaka obs sagaleen kiyya ni jiraami oh my god kuma kurnan kana sheer godhi nu agarsiise akka murti guututti sirraa nyaate afaaniin himachuu miti ragaadhaan fidi
Gurbaan warra bookeeti ganda murtii guutooti teelebirri irraa maalleen sun Ameerika irraa irra naaseene qarshii meeqa arsen qarshii 15,000 irra seene qarshii 10 mucaan laa qarshii 20 irra seene qarshii 10 naa erge murtii guutoo halkan toora zaa lamaa tana narra dawwale mucaan maallaqa si ergee naan jee riisitii ni qabda humni 10 irra seenu humni 20 irra seenu riisitii ni qabda eenyu irra seenu yaani mucaa seeritti obboleessa murtii guutooti mee eenyuuti san Tariisitii waraqaan hin jirtu tana dhabaa fi namni irra naa dabarse waan irra naa dabarsaniin hin qabne eenyuuti humni 20 irra seenu siin jedhere Bidan dabarsu abbaan si dabarse sagalee illee ta'u qabdaa ofirraa naasooyini. Gurba. Fidinu fidi amma kun osuma teessuu si dabar malee san amma si dabar. Caalaa bilaashin nama arrabsu jiranii bar. Ragaa takka malee ragaa fida ragaa san fida ragaa. Afaanis ziippii Sajala koi sajala ibsuun kun biyya keessa daa'ee murtii guutuu amanee akkaawuntii isaa irra maallaqa biyya irraa qabu irra ergate moo kami kan ni gaafa jechuudha. Murtii guutuu irratti miti dhaggeeffadha. Murtii guutuu nama amanamaadha. Akkaawuntii irratti maareen godhu jeeti mucaa eessuma isaa muummee nama jaamu nama finfinnee jiraatu irra teelebirri irra maallee ni seene nama dabarseen siima. Bilaakii fi dumbii. Tokko isaanu ni beeka isaanuma fidadhe nama lameen. Bilaak maallaqa kee nyaatee siin jerbe. Dumbi fi bilaak ni beekan amma isaan sanniin qaafadha bakka. Sheerri godhe murtee boo amma sheerri godhe musaab. Bilaakumaa fi dimbii san warri maallaqa si ergisan. Ramme reefu afaan na qabde gaajee. Intu baddu. Siin jedhani. Mee seeqata kamaan an kan yaa'uun hin deemu. Caalaa Oromoo ibsa. Ibsu. Bilaakii fi dimbisan ibsoo dhaggeeffadhu bilaakii fi dimbisan maallaqa hangana si ergine maalanii hangana si bira ga'ee jira ibsoo siin jedhani. Laayivii irra kakeessanii kanatti taa'u jirra gargaarsaa miti akkanumatti naa erganna ittiin tolee naa ergani. Naa gala akkasii barreeffamni mana kiyyatti illee si ergaa turanii mana maa gaafa dura jalqaba dabarsanii irra dabaree asirraa gammadeetuma gartee sagaleen ta'e haasofni kan Akka tokko laal mee caalaa kiyya guutuu akka bakka kaa ibsuu tana sirriitti gaqqabee dubbadharraa dhaggeeffadhu. Ibsuu keenya dhaggeeffadhu ati. Ati maallaqni kee maallaqa guddaa miti maallaqa 10,000 5,000 haasaa hojjirta reefuus achitti jechuudha. Maallaqa kana keessatti obboleessi keenya kan murtii guutuu maallaqa irratti ergan si dabarseeti maal naan jette gurbaanii fi waan bilaashii wallee 5,000 kana jalan deemini naan jette mucummaan inni si erge. Ate sila dubbii fi qabdee ciisan dubbii jalarraa siimu afaan oromooti jalarraa siimu dubbii ati jalarraa dhaggeeffadhu yoo siin galin himi jalarraa himi teelebirrii irra jarri sun naa ergeen hin jee miree qarshii 20 mucaa san irratti laal murtii guutuu teelebirrii teettiin hin jeen aboon teelebirriin qabu kun muummee tokko irratti hin dawwalaa yoo irra dawwalee teelebirrii lakkoofsa kanaan qabdaa jedhee naan irra naqamee miree. Qaamee murtii guutuu irratti dawwalaa itti fuudhee taasise. Samboota mucaan qarshii 10,000 irraa ergeeti. Ani dubbanna 10,000 seenee harkee calje murtii guutuu osoo nan kar tokko dawwalee narra dawwalee galgala dawwalee qarshii naan jee qarshii siisente qarshii 10,000 jennaan taanoo maaliif tareen gaafattu jee hayyee irratti dawwalannaan hayyee waa wacii hambifadhu naa ergi jiinii naan jee mucaa saniif jechuu hayyee. Kabi bawa dalan mucaan ati itti fufi bawa ibsu dhaggeeffadhu. Aboo mee sabboona ta'e ibsuudha. Sabboona ibsu kiyya mee qoyme ibsu dhaggeeffadhu. Nuti gartee walitti yeroo hunda galtee irratti wal garraami. 10,000 1,100 miti. Yoo gurbaan si kan nutiti. Anumaa fi caalattuu dhuftee boo akkanatti murtii guutoo maallaqa ija nyaate naa kanna yookaan naa gaafadha yookaan isinummaan naa erga. Anjini nama murtii guutuu ganama galgala. Gara galti irratti arrabsaa jiru. Xiqqeessaa jiru bira dhayitee himachuu maal barbaachisa? Namni arrabsaa jiru hin jiru caalaa waroo guutuun isaanii faarsu jiraniiti. Dhaggeeffadhu. Faarsu jiran. Faarsaa jiran. Faarsu jiran. Murtii guutuu isaatu jedhe lan dhaggeeffadhu caalaa waroo harka keetiin ibidda tuyitee ibiddi maana gubaan jiru. Afaan keetiin agartee bakka hunda seentee maaliif afaan kiyyachi seenee hin jiin. Murtii guutuu efiif harka isaatiin ibidda qabatee afaan isaatiin ibidda qabatee baay'isa wayii. Dhugaa dhabjirtu walitti himna jechuudha.
Maaliif Yaa. isaan tuulis saayibaa warrumarraa arrabsu kanaatu kaleessa walitti hudduu takkaan dhuufan hudduu takkaan udaanan hudduu takkaan fincaanan hudduu takkaan agartee Isaanii yaa. wal jala jechaa turan isaan tu amma warra mammar deebi'ee wal arrabsu kana jechuudha warra irra deebi'ee wal arrabsu kanaatu kaleessa hudduu takkaan dhuufaa ture nuti immoo Garuu laal xiinxala keenyaa fi yaada ka dhuunfaa keenya kan malee maaliif Akkana. keessaati ibsooni nuti xiinxala keenya qofa kana nuti waan nuti kana qabu abbaa barbaade haati abbaa barbaade hudduu kuba kaa'ee abbaan barbaade hudduu kuba kaa'aa irraa fudhaa mirga Arrallee birullee abbaa itti kanne Ajajaan seenu tokko tokko deeggaru karraa Caalaalee guutaa waan tokko jiru. Ani gizee hedduu waan girgirii kana hin jaalladhu moggochiin deema beektanii. Garuu inumaa ammaan tana girgirii torbaan kanaa fi arreessi wajjii fi tana dura haasawetti Oromummaa hunda jaalachiiftan yoon isin hin jiru. Oromoo yoo akkana wal daamacee, wal loltee, wal arrabsitee, waan qabdu wajji nyaattee, walis faarsitee, girgirrii gootee afaanuma Oromoo kan bifa hundaan dhagayaa jirra jechuudha. Isaa arrabaatis akkamiin bareedaa, isaa faaruutis, isaa irra walii qabuutis, isaa gartee wajji nyaatanii deebi'anii walii garagaluutis akka Jawani na arke. Sinigalle ma duraan inni viidiyoo waraaba malee maallaqaanis waliin beeku. Akkana moo kana miti? Maali waan isin beetu irraa dhufame? Maallaqa maaliif waliin beeku? Ni feeta bar maallaqaanus ergu hin deemamma hidhagee. Namumaa na sauti hin jirtu. Boona namichi sin. Gagai. rammee dhiita gaafii gaafachuu Ibsu. Ati biraandii mataa keetii taatee osoo dhufaa jirtu osoo kana guddataa jirtuuti jidduu tanatti afaan faajjiin beekne takka keessa seenaa jirta. Dhagee balleessa rabbii. Akkuma ganama dhufte san gartee abbaa feetes arrabsitee waan biyyaatis faarsitee jimaa keetiifis qabsooytee gartee micaa xiqqaa sammuun guddaa haasawaa afaan Oromoo babbareedaa tokko beeka jettee Oromoon dilli takka kanatti halaala si millachaa turte si baraa dhufte jechuudha. Vaariyaalii baateef maafu biraandii ta'aa jirti. Amma ati siyaasaa afaan faajjii gartee tana keessaa firraa moga dhiibadhuuti laal. Tokko sin faarsin tokko sin hin arrabsin if dandeeyidha baddu kanaatiif if mootummaa if dandeesse. Tifoozoo namaan ta'in kana booda. Irranaafudha laayiviin seenu ni unaasawan caalaa faa bira leefifu maqaan dhawu abbaa fadhe. Nam Tokko abbaan fedhe si biraa dhufu malee nama bira hin dhufinatti kana booda. Ati fi buucaa yaa guddoodha. Baramma bar wanni na dhufe wanni na fide anamma namni hundi rakkina kiyya waan nan jeuni bara kijiba jaa hoggaan dhugaa ta'uu sitti ni amana ni furata yoo barbaada murtii guutuu na fidu yoo ragaa waraqaa maare waa hunda waraqaa fi kana dalagaa Si argina dhiisi bar murtii guutoo sin gaafatin ni isin faarsin ni isin arrabsin kana booda. Toleji. bar wafcuma ajaa'ibatti midhaan Amma si argina meeqa maalanni gahe? arshii quba kudhan Bookuma kudhan naa fi nama tokko gaafadhuun as keessaa. Boo natti namni dabalamtanii gurbaa kanaa mala qabata. Abooliisa bichaa kana namatti hin hirkisina amma booda. Hamzaajitti mate Hamzaan ni ergaa fagga kana. Asoo. abbaa fadhetti ni madda Wai. ati saasii hamzaa wal dhaba qabaataniif Wal dhaban qabnu haa akkaataan siimatti ilaala naaf Hamzaa wal dhaban qabnu. Dhageeffadhu. Hamzaa yoo kuma dhagee wal dhaban qabnu. Akkamitti Hamzaaji yoo hangasa si ergu baate maaliif dhufee nama 5,000 siyaasees? Si cufuu qaba bara hangasa. amma dhaabba sabboona ibsoonaa qabaa qoy sabboona obsu sabboona obsu ibsoona dhageessa ibsoo guddummallee yoo dhufe dubbiin turumbaduu qofa kanaan lolee nallee arrabsee waa'ee kiyyallee dubbatee aara na baase waa hundattuu haaqa dubbatu jiru. Sarammeen dhaabeen kanan balleessin adii isaa dubbisaa tan weebiin isiniin jee. Mucaan kun nama shaataa nama jabaa. Manaa fi abdataa ergaa fi mucaa kana dhiisa. Moha, me obsa, moha. Hayyee kana gaa rammee kana gaa. Amma. Kurumbaatu naa. qarshii takka